Viizaan biyyaan baatiinaaf dhufellee na jalaa gurgurame. Maqaa masoo haatii fi abbaan koo naaf baasan hambaa kan inni ittiin beekamu immoo SS'n jedhama. Bakki dhaloota koo godina Shawaa Lixaatti aanaa Iluu Galaan magaalaa Jaajjiitti. Barnoota koollee haala kamiinuu rakkadheen hanga kutaa 5tti baradheera. Haatii fi abbaan kiyyaa jalqaba irratti maqaa hambaa jedhamuun masoo godhanii kan na moggaasan akkanuma lafaa kaanii otoo hin taane sababa waan qabaniifi. Erga wal fuudhanii booda haati kiyyaa dhala godhachuuf ni ulfoofti. Haatuutii garuu dhalli isheen abbaa kiyyaaf ulfooftee da'uuf geessu erga dhalatee booda jelaatii boqota. Tarii eekkamsa rabbiiti jedhanii yaa rabbii balleessaa keenyaatiif nu maarii dhala lamaan keenya gidduutti uumamu biqilchii lubbuutti nuuf horii lafa kanarratti nutti argisiisiitii ija keenya ija dhala keenyaan argina jedhanii si'a lammaffaaf kadhatanii haati kiyya ni ulfooftee baatiin da'umsaa ishee gahee akka aadaa naannoo keenyaatti dubartiin ulfi yeroo deessuuf jecha wantoota qopheeffachuu qabdu erga qopheeffattee waa hundaan qixooftee booda daa'ima ishee ni deessi. Haa ta'uutii garuu ammas eeyyama rabbii ta'ee yeroo dhalatutti takkaaf akkuma afuura baafateen haadhaa fi abbaa koo waliin itti fufee jiraachuuf eeyyamamaan taane. Ammas gadda guddaatu haadhaa fi abbaa kiyya mudata. Takkaa jedhanii rabbitti bu'anii dhabanii lammatas imimmaan samiitti facaasnaan homaa deebiin biraa dhibee si'a sadaffaa fi sadhumaaf jecha haatii fi abbaan koo mari'atanii haati kiyya ni ulfoofti. Akkuma duraa yoo cubbuun illee sanyiin jiraate rabbi akka isaanirraa kaasuuf jecha kadhataa fi galfata gara waaqaatti dhiyeeffatanii hawwiin daa'ima argachuuf qabanis lamaan isaanii gidduutti guddaa waan ta'eef baatii 9 lakkaa'uun akka hanga waggaa 9tti eeguudha. Ammas yeroon isaa gahee waan hundumaan erga harmeen koo qixooftee booda daa'ima ni deessi. Haa ta'uutii garuu si'a sadaffaadhaaf lubbuun dhalatee foon makatee lafa kanarra jiraachuu hin feene. Abbaan kiyya firii isaatti abdii yeroo kutatu haati kiyyas gadameessa isheetti abdii kutatte. Dubartiin abbaan manaan otoo daa'ima barbaaduu daa'ima dhabdee warra abbaa manaatiin tuffii fi muffiin irra ga'u kana jedhamee kan dubbatamu miti. Haati kiyyallee umrii ishee malee maqaa baay'ee baatte. Kana booddee ture erga lamaanuu abdii kutatanii akka carraa dubartiin hangafaa ani gadameessa haadha koo keessatti hafeen sodaa fi miira abdii kutannaan keessa jiruun akkan dhaladhetti gadameessa haadha kiyyaa keessaa baheen addunyaa kanarra akkan jiraadhuuf rabbi kan naaf eeyyame. Har'a moobor lubbuun ishee ni boqotaa akkuma durii gaddi mana kana keessatti ni ta'a jedhamee yaadamaa otoo hin jiruu. Haa ta'uutii garuu akka obboloota koo kaanii lubbuudhaan darbanii ergamaan du'aa gara koo dhufee lubbuu koon fudhanne akkan lafa kanarra jiraadhuuf eeyyamni naaf kenname. Maatiin kiyyallee gammachuu duraan qabaniin olitti baay'ee gammadanii maqaa masoo kiyyas hambaa jedhanii kan na moggaafatanii. Anaan booddees walitti fufinsaan dubara tokkoo fi dhiira tokko waliin argatanii hanga obboleessi kiyyanni quxisuu waggaa 3 ga'utti ani immoo barnoota koo hanga kutaa 2 baradhutti haatii fi abbaan koo walii galanii gammachuudhaan waliin jiraachaa turanii. Haa ta'uutii garuu daa'ima otoon argatiin illee wal danda'anii waliin jiraachaa kan turan erga nuun daa'ima 3 argatanii booddee garuu waliin jiraachuu dadhabanii maatiin keenya bakka lamatti addanii qoodama. Yeroo kanatti anaa fi obboloota koo gara mana seeraatti nu waamanii haadha keessa immoo abbaa keessa waliin jiraattu jechuun gaaffii yeroo nuuf dhiyeessan hangafa waan nan ta'eef jaalalli abbaa kiyyaa fi haadha kiyyaaf hin qabu. Umurii kanatti illee wal qixxee ta'ee natti argamus haa ta'uutii
guddisaaf haati waan caaltuuf haadha jedheen mana seeraatti dubbadhe. Haatii fi abbaan koo walitti bu'anii waan jiraniif abbaan kiyyaa jabduu waan nan ta'eef anatti illee mufate. Anaa fi obboloonni koos wal qabannee haadha keenya bira galle. Torbee booddee garuu abbaan koo utuunan akkan si jaalladhu haadha kee filatte miti jechuun garaa na laaffifatee na fudhatee gala. Turtii guyyoota muraasaas abbaa kiyya bira argan ture booda haadha kiyya yaadeen fedhii kootiin amma immoo haadha kiyya biratti hin bade. Naannoo baatii 3 nan jiraadhe. Haa ta'uutii garuu haati kiyya dubara waan taateef akka bara kanaa barnoota illee waan hin qabneef qofaa isheetti anaa fi obboloota koo jiraachisuun baay'ee isheetti ulfaate. Wanti mana keessaa nyaannu illee ni dhibe. Sababa kanaan gaabbeen beeluun harmee koo biratti yeroo na rakkisu filannoo gara biraan qabu gara abbaa kiyyaatti hin deebi'e. Abbaan kiyyas harmeen koo akka isheen rakkatte yeroo hubatu obboleessa kiyya isa quxisuu bakka isheen mana hin jirretti jalaa fuudhee gara baadiyyaa miillaan naannoo sa'aatii 8 deemsisu fuudhee obboleessa isaa eessuma koo bira geesse. Haati kiyya bakka olteetii yeroo deebitu daa'ima ishee manaa waan dhabdeef iyyitee maraachuu ni jalqabdi. Namoonni ollaas abbaan kiyya akka jalaa fuudhee deeme itti himu. Mana isaas yeroo dhuftu manatti argachuu hin dandeenye. Sababa kanaaf hanga inni ufutti obsitee guyyoota muraasa booda baadiyyaatii daa'ima sana geessinee yeroo deebinu harmeen koo eessa akka inni geessine gaafatti. Anis bakka sana itti hime. Daa'ima kiyya ormaaf hin kennu jettee na fudhatte. Ammas deemsa miillaan sa'aatii 8 baadiyyaa waliin deemne. Erga eessuma kiyya bira geessee daa'ima kiyya naaf kenni jechi yeroo gaafattu maaliin guddistaa jedhee gaafateeni. Wanta qabatamaatti dubbattu dhabde. Gaabbiidhaan guyyoota muraasas erga mana eessuma koo bultee booda naannooma sana keessatti hojii garaagaraa hojjechuu ni jalqabdi. Haa ta'uutii garuu ammas mana warra sayyuu waan ta'eef ta'uufii didee anaan illee achumatti na dhiistee gara magaalaatti rakkoon na jalaa ishee godaansise. Obboleettiin kiyya isheen natti aantee dhalatte illee erga anaa fi haati koo dhufnee booda fardaan baatamtee ufteetti. Amma gaa sadan keenyatu mana eessuma kiyyaa jirra. Barnoota koo kutaa 2ffaan barachaa jirullee sababa adda ba'uu maatii kiyyaatti addaan hin kute. Bakki amma jirru baadiyyaadha. Jireenya akkanaatti jiraachuu waan hin barreef kanan jechaan dubbadhuun olitti baay'ee nutti ulfaate. Obboleessi koo quxisuu daa'imni waggaa 3 horii goodaatti tiksi jedhamee aduu keessa goodaa keessa ciisaa oola. Gaafii achumatti beela'ee bokkaan itti tumee daalacha gogaasaa namni nu baatee dhufa. Gaafii immoo hinumaa gaggabee iyyi goodaa keessatti uumamee deemnee dhaqnee fidanna. Hangafti ana waan ta'eef garaama kiyyatu raafama. Ani immoo waan akka meesuu aramaa ciraa ciruu fi kanneen kana fakkaatan hojjechaan oola. Yeroo kanatti obboleettiin kiyya quxisuun ana waliin waan ooltuuf ishiin illee reefu waggaa 5 waan taateef uffata xiqqaa waan akka iskarbii aduun akka ishee rukutneef raffiseen fuula isheerra buuseen hojii kiyya hojjedha. Kanaan otoon jiruu waggaa 3 mana kana erga jiraannee booda dargaggeessi naannoo sanaa ta'e tokko anaan fuudhuuf barbaadee jaarsa gara eessuma kootti ergata. Haa ta'uutii garuu eessumni koo intala anaan hangaftu waan qabuuf otuu hangafni ishee jirtuu sanuu intala ormaa akkamittiin dabarsee kenna jechuun dargaggeessa kanaaf na oowwate. Yeroo kanatti baay'ee naare. Umriin kiyya ijoollee ta'us haa ta'uutii garuu rakkoo kana keessa jiraachuun baay'ee na jibbisiiseera. Sa'aatii sanatti dargaggeessa sana waliin wal fuudheen haadha manaaf abbaa manaa ta'een wanta raawwatu iyyuu sirriitti hin beeku. Kawajin dabarsine gatani kaya jaltu fageenya na dhoowwe. Gochaan eessuma kiyyaas baay'ee waan na aarseef dargaggeessi kun si fuudheen badaa jechuun na gaafate. Anis fedhii kiyya waan na ta'eef tole jedheen guyyaa qabanne. Haa ta'uutii garuu eessumni koo haala keenya nurratti baree gara abbaa kootti dhaamuun kottu
ijoollee keenyarraa fudhu booddee maqaa akkanan goonee jechuun abbaa kiyyatti dhaammate. Abbaan kiyyas halkan deemaa dhufee sadan keenya nu fudhatee gara magaalaa Jaajjiitti dhufe. Turtii waggaa 3 kana booddee haati kiyya heerumteetti. Abbaan kiyya garuu hanga har'aatti illee otoo hin fuudhiin jira. Ammas inni hojii humnaa hojjetee waan galuuf wanti mana isaa keessa jiru anaa fi obboloota koo gahuu ni dadhaba. Anis barnoota koo addaan hin kute bilisaan waan baratamuuf ittiin fufe. Abbaa kiyya waliin obboloota koo guddisuuf mana namaatii buddeen tolchaa, uffata miicaa, buskutii yookiin immoo cornaaqqee tolchee gurguraa, shonkoraa gurguraa fi kanneen kana fakkaatan hojjechaan ture. Booddee irratti anaafis yeroo gamu abbaan koos yeroo dadhabu kutaa 5 ergan gahee booda barnoota koo addaan kuteen mana namaa galeen baatiitti qarshii 150 argadhu abbaa kiyyaaf kennuun eegalee. Kanaan obboloota kiyya gargaaree guddisaa ture. Haala kanaan otoo hin jedhu waggaama tokkollee otoo hin hojjetiin hiriyaan kiyya dubaraa bakka hedduutti na deeggartu tokko waan turteef biyya hambaa deemii yeroo sana maatii keef dabarsuu ni dandeessaa jettee na gorsiti. Abbaan kiyyallee filannoo gara biraa akka hin qabne waan beekuuf tole deemii milkaa'ii jedhee piroosesii akkan jalqabuuf naaf eeyyame. Anis gara magaalaa Finfinneetti yeroon dhufu dallaalaan gara biyya Arabaatti naaf ergu qarshii akka ani hin qabne waan hubateef haadha manaa kiyya ta'ii sanaan booddee viizaa kennan siif ergaa jechuun na gaafata. Ani tole rakkoon qabu jedheen qarshii isaatiin wanta hundumaa xumureen viizaa kiyyas gara Dubaayitti ergadheen deebi'e. Haa ta'uutii garuu baatii 3 booddee guyyaan ga'ee viizaan kiyya yeroo naaf dhufu ofitti na waamee kottu na waliin ciisii jechuun na gaafata. Baatii 3 guutuu guyyaa tokkoof illee akka jaalalleetti isaa ta'u akka nama bor haadha manaa godhatutti naaf bilbileen beeku. Anis lakki kun hin ta'u ati nama fedhii isaaf na barbaadu malee na jaallattee miti jedheen deebiseefi. Innis erga kana ta'ee deebi'ii gara biyya keetti galii viizaa kiyya nan gurguradhaa jechuun na jalaa gurgurate. Baay'ees nama gaddisiisa. Carraa kiyya dhahedheen baay'een ofitti gadde. Ammas kadhadheen gara Dubaayitti viizaa naaf ergii jechuun isan gaafadhe. Innis tole jedhee naaf ergee haa ta'uutii garuu baatii 6 booddee viizaan naaf deebi'ee kan Kwaataaree dhabuurra haa ta'u jedheen rabbi na gargaaree maatii kiyyatti nagaadhaan maddeen gara biyya alaatti imala koon taasise. Liqii namaan irra jirus kan dallaalaa kanaa waliin ofirraan kaffalee gatii mana kiraallee danda'uun nyaata mana keessaa uffata obbolaa koo danda'een jireenya jiran irraa xiqqoo aara galfachiiseen abbaa kiyyaa fi obboloota kiyya jiraachisuun eegalee. Turtii waggaa 3 ergan dalagee booda abbaan kiyyaa lafa nuuf bitee mana akka irratti nuuf ijaaruuf qarshii gama dallaalaa kanaatti nan ergaa. Haa ta'uutii garuu maalaa godhu akkuma qarshii kanan ergeefiin lakkoofsa isaa na jalaa jijjiirrate. Dhali jedhees bakka isaa argachuun dadhabe. Qarshiin kiyya waggaa 3 na jalaa nyaatamee hafe. Jireenyi dubartii biyya hambaa jirtu baay'ee ulfaataadha. Takka beekumsatu ishee hir'ata, takka ammoo ni goyyomti. Hedduun garuu kaayyoon bilbilanii fi qarshii mashee jalaa nyaachuu barbaadaniiti. Haala kanaan osoo jiru anis dubartii waan nan ta'eef dargaggeessa biyya koo Saawud Arabiyaa jiru tokko waliin wal barre. Wal jaallannees turtii waggaa 1 fi baatii 6 booda niikaa waliin hidhanne. Karoora keenyallee gara fuulduraatti waliin godhannee inni akka carraa gidduutti poolisiidhaan qabamee gara biyyaatti ni gala. Erga biyya galee booda atillee kanaan booddee waan dhuftuuf hangasitti haala waan hin mijeessuuf mana bitaa jechuun qarshii na gaafate. Anis kan hin qabuu fi wantan ji'a 6 argadhu maqaa isaatiin erguun jalqabe. Lafa bitee mana ijaaree haaluma nagaa keessa otoo jirru innis natti jijjiirame. Qarshii kiyyas hunduma isaayyuu na jalaa nyaate. Kan nama ajaa'ibu lafa biteen mana ijaaraan jira jedheen kanan abbaa koof baatii baatiin gashullee erganni yaada kana naaf dhiyeessee addaan jalaa kuteen maatii kiyya deebiseen rakkina keessatti kuffise. Rabbi garuu waan hundumaa ni argaa. Baay'ina imimmaa koo dhukkubbii keessa koo kan hin jedheen isinitti madhiin qabu. Rakkootu
lakkuu ta'ee anarratti wal furaa ture. Meeriyoonni koo si haa ga'u rakkinni keessa jirtu jedhaatii rabbiin naaf kadhadhaa. Tarii kan danda'amu yoo ta'e jaalallee koo kanarraa amma adda baanee waan na jirruuf haalattiin qarshii kiyyan argadhu yoo beektan natti himaa. Ana obboleettii keessan hambaa Kwaataararraa ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Kawajiin dabarsine eegatanii taayya jaaltu fageenyaan na dhoowwe. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hundi keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aallee xalayaa obboleettii keenya hambaa yookiin immoo SS nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka sanarraa barattanii hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kan nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jechaa kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 illee yaada jajjabinaa obboleettii keenyaaf akka qooddanii fi kabajaan isiniin gaafadha. Egaan qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabadheen dhiyaadhallee kanuma fakkaatti. Haga yoonaatti na dhaggeeffachaa kan turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akkana deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937 nuuf erguun irratti hirmaachuu dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture hani gammachiista shoomeeti. Qophii gara biraatiin inni walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif naawwaa yeroo gaarii. Kawajiin dabarsine eegatanii taayya jaaltu fageenyaan